Dambalii Jaalalaa. Dambalii Jaalalaa. Kun qophii dambalii jaalalaati. Qophiin dambalii jaalalaa copha jaalalaa, seenaa jaalalaa, sirba jaalalaa fi wantoota garaagaraa of keessaa kan qabu yommuu ta'u, qophii bashannansiisuu fi barsiisuuwwan hedduu argattu. Kottaa hordofaa afaan Oromoo onlaayinii irratti nu argattu. Dambalii Jaalalaa. Dambalii Jaalalaa. Dambalii jaalalaa afaan Oromoo onlaayinii irratti argattu. Dambalii Jaalalaa. Dambalii Jaalalaa. Dambalii Jaalalaa. Dambalii Jaalalaa. Calaqqiftuu akka warqii yaadimtuu akka abiddaa hidda dhiigaa keessa seenee jaalalli kee nama hiddaa fooniif gogaa gidduu galee haamtuu ta'ee nama haama halkan rafan abjuu keessaa sagal dhufee nama waama miidhagina kee ilaalee hunduu gorora coccobsaa anis si barbaachan joora akkam godheetan si obsaa ati kutaa qaama kooti kalee onneef tiruu koo narraatiin turiin nan mukaa akkootu si eessi jiruu koo yoon si dhabe nan maraadha akka jabbii haati duute kan koo yaannoo waa'ee keetii meenaaf deebis qalbii fuute gammachiiftuu miira kootii yaashee akka waqtii birraa akkam godheensi dhiisaree jaalalli na qabe sirraa bohaarsituu qaamaaf qalbii miidhagduu koo yaakichuu koo kumaatama jiran keessaa situ naaf ta'e michuu koo ati gatii jabeettiidha anaaf caalta warqeef meetii inni guddaan qalbiin kiyya si argachuu qofa feeti ati anaaf faaya kooti diyaamendii gatii qaalii hammam akkan si jaalladhu onnee kiyya keessa seenii ilaali siifan kufa siifin seessu siifan eela siifan caba gola keessa onnee kootis bakka guddaa situ qaba dadhabbiidhaaf harkan laadhu siin utaala siifan fiiga wanti amaayyoo dhufellee of nan kenna siif nan dhiiga irraan gadee lafa gabaassi dhaqqabuuf nan kurkura siif qabeenyis nan mararu booqaaf booqeessi hin gurgura na dhageessaa jaalallee koo kan yaanni kee na dararu maqaa keef nan wareegama lubbuun koyyuu nan mararu babbareecheetu si uume miidhagina deemsaaf dhaabbii sababa kee miidhamullee dhugaadhan qabu hangaabbii ati yoomuu anaaf caalta miidhagina faaya lootii kanaan booda nuti tokko ani keedhaati kooti. Naatoo qabeessa koo bareedaa mul'isuusa suurri kee faaya kooti akkam godheensi obsa naatoof miidhaginni kee na fuudhanii godaadha kanumaa bobsa dhabeeni amma kanan silaatu miidhaginniif surraan kee akka rooba arbaasaa dhaabbanni qaama keetu qalbii namaa rarraasa walgeettiin nyaara kee ammoo bissii garbuu qixxaata waa miidhaginni kee kun na fudhatee naan kaata filaan gaanfura keetis ibsaa eenyummaa keetti waa'een sabboonummaa kees onnee kiyya na saaqe kan miidhagina keetii kam himeen kameen dhiisu yeroo waa'ee kee yaadu qalbiin koos naan godaana yaadni koos naaf hin ciisu obsaaf amal qabeessaa naatoo qabeessa namaa furtuu onnee kiyyaatu siin qabamee argama furtuusaa si fudhatee banateettiin basha'a yaadni koosiin argachuuf amma roora qalbiin koos mana keeti buufanni jireenya isaa kun hundasoo jiranii an akkamiin si obsu yoon afaaniin callisee waa'ee kee dubbii dhiise onneen koo dhiigarrabsu arrabni koos haasa'ee jecha hin mimmiidhagsu kanaafan amma waa'ee kee waamuun dhiisu naatoo qabeessa namaa bareedaa ilma Oromoo
siif du'een siif gaggabaa siif of wareegeen qomu ati sanaaf jiraadhu umurii kee guutuusa yoonan sirraa adda ba'ee cinaacha maaliin ciisa ati akkuma kootii nan beeka waa hundasaa kan hundaaf sababni isaa jaalalatu dhamaasa bareedaa naatoo namaa faaya simbotolees bakka olaanaa qabdaa ati onnee koo keessaa biqiltuu jaalala kees kunuunsiin sii guddisa jaalala kee kabajeen dallaatti jaaree tiksa atis kan kiyya ta'ee naaf jiraadhaan gadhuma xiqqeessi sitti muufan jecha xiqqoo biladhe osoon waa'ee kee kaasee dacheenis barruu ta'e waa'een kee narraa dhuma osoon waa'ee kee kaasee dacheen qalama ta'e waa'een kee ka'ee dhuma yoomiyyuu sin jaalladha naaf jiraadhaan gadhuma yoomiyyuu anis keeti naaf jiraadhaan gadhuma. Jeda silki se bilbilu tagonda jalate atis nadararu bute bishashaya kararo bigalu sila bizi jeda silki se bilbilu tagonda jalate atis nadararu manjalala kunona raya asingar garbae koba kaminta balle santia angatera bontu lemona tindebiu takiti tokotu balle santia angatera bontu maal jedhe akkanii galuun beeku jechin harkaa waldha eessaa ka'ee eessatti akkan katabee xumurus naabifa miti sababiinsa albiin abbaan qaree abbaa qalee akkuma jedhamu hojiinan gaariidha jedhee hojjechaa ture booddee irra deebi'ee anumaaf mataa dhukkubbii ta'e nagaa koos hin daganne akkam jirtu qopheessitoonnii fi dhaggeeffattoonni qophii dambalii jaalalaa wanti nuti har'a gaariidha jennee dalagnu yerootti boorumsaa immoo miidhaa eelaa bara baraan sammuun keenya hin daganne nutti ta'u ni jiraata ofii makoorraa keewwannan arge sababni kanaa immoo waadaa galan eeguu dadhabuudha akkas ture yaa dhaggeeffattoota qophii dambalii jaalalaa hiriyyaan baay'ee jaalladhu kan baay'ee na jaallatuu fi kan mana barnootaatti wal barree wal wajjinis barachaa guddannee ergasii booddee ammoo yeroo umuriin keenya gara dargaggummaatti dhufurraa kaasnee gara jaalala waliif qabaachuutti yookaan ammoo gara hiriyyaa wal taasifachuutti dhufneen qaba ture hiriyyaa baay'ee na jaallatuuf baay'ee na kabaju kan iddoo guddaanaaf qabus ture anis akkanuma baay'een jaalladhaani wal jaallachaa yaada boruu keenyas wal wajjiniin mari'achaa erga barnoota haayiskuulii xumurree lamaan keenyayyuu carraa sadarkaa barnoota olaanoo argannee yuunivarsiitii garaagaraa deemnee barachuuf nagaa fi jaalala waliif qabnu waliif hirree kan fuuldura keenyaaf ammoo jireenya gaarii akka wal wajjin jiraannuuf karoorfannee karoora keenya irrattis nu lamaan keenyayyuu waadaa walii seennee gara yuunivarsiitiitti nagaa walitti dhaammannee deemne ergachi deemnees bilbilaan wal hordofaa barnoota keenya irratti wal jajjabeessaa waa'ee boruu keenyaas mari'achaa jiruu keenyatti fufne gidduudhaan garuu wantan ta'a jedhameen eegamne ani raawwadheen jira innis akkas hiriyyaan an dura jaalladhu kanan baay'ee kabajuu fi kan bakka guddaa waliif qabnu osoo jiru erga yuunivarsiitii seenii barnoota koo eegalee booddee barataa daree koo kan yuunivarsiitiitti daree tokkotti wal wajjin barannurraa gaaffiin jaalalaa naaf dhiyaate anis waadaa fi jireenya gara fuulduraatti hiriyyaa koo kan yuunivarsiitii biraa jiru kan ganamumaan wal wajjin guddannee kaayyoo jiruuf jireenyaa kan boruuf waliin karoorfanne osoo hin qabu yaada barnoota koo irratti na gargaara isa kana yeroof jaalladheen bor ammoo kan duraa waliin jiraadhaa jedhuun liqinfameen akka waan ani hiriyyaan qabneetti mucaa kaampaasitti daree tokko waliin barannu kan gaaffii jaalalaa naaf dhiyeesseef yaada koo hireen isa wajjin haasaa eegale yeroo kanagaa kanan jiruuf jireenya koo irratti muka jigeen kaan ofirratti mure hiriyyaanan baay'ee jaalladhuuf kan baay'ee na jaallatu iddoo olaanaa naaf qabu kan dheebuna waliin gara fuulduraatti jiraatu sana dhiisee haasawaa eegaluu kootiin anis of goyyomsaa gama lamaaniin gama tokkoon jaalala sobaa daldalaa gama biraan ammoo jaalala dhugaan cinqamaa of goyyomsaa of sobaa isa wajjinis akka waan an jaalladhutti jiruu jaalalaa wajjin haasa'ee yeroo waggaa lamaa yeroon dabarsu xumura waggaa sadaffaatti yookaan ammoo bara eebba keenya waan an hin eegnetu hiriyyaan an kaampaasiitti sobaan jaalladheerra na mudate
Innis jecha akkas jedhu ture. Aniifati waggaa 2 wal jaallanneerra. Gara fuulduraattis wal wajjin jiraanna jennee waliin karoorfannee waan jirruuf yeroon fuuldura keenya jiru kun ammoo yeroo murteessaa waan ta'eef anis waadaa siif galeen atis waadaa naaf galtee maatii keenya wal barsiisnee yeroo eebba keenya irratti gumee waliif hiinaa yookaan ammoo amartii waliif hiinee waadaa waliif gallee maatiinis akka baran taasisnaa yaada jedhu ture. Durumaan ani jaalala sobaa waan daldalaa tureef isa kanas haga guyyaan ga'utti barnoota kooratti ammas gufuunatti ta'uu danda'a. Isaafis akkasuma jedhe yaada sobaatiin tole rakkoo hin qabu jechuudhaan yaada isaaf keessummeessee ammas jiruu sobaatti fufe. Guyyaanis lakkaa'amee waggaan ji'attiinis lakkaa'amee guyyaatti akkuma xiqqaachaa dhufu yeroon isaa yoo ga'u garuu fallina harkaa dhibe. Akkan hiriyyaa qabuu fi akkan baay'ee jaalladhuu fi inni na jaallatu akkan isa wajjin jireenya koo itti fufuuf waadaa seeneef itti muudhaaf baay'ee rakkadhe. Ta'us kan sodaatan du'aa kan hin oolles du'aa akkuma jedhamu filannoo kan biraa homaayyuu waan hin qabneef ani nama hiriyyaa qabdudha. Garuu atis barnoota keerratti akka hin jeeqamne ani hiriyyaan wajjin guddadhee waadaa waliif seennee gara fuulduraatti wajjin jiraachuuf wal jaallanneerruun qabaa jedhee hiriyyaa koo kanan sobaan yuunivarsiitiitti waggaa 3 goyyomsaanii turetti himuuf dirqameen jira. Jecha kan itti himuufis sodaa fi leeyyoon na qabatus filannoo biraa waan hin qabneef guyyaa tokko isa wajjin wal argee itti himuuf dirqame. Erga sanaa booddees fuula ijoollee daree kootti bahee dhaabbachuun baay'ee na saalfachiise. Wayitan isaan arguu hundaayyuu dalagaanan hojjechaa ture waan baay'ee na saalfachiisuuf isaan wajjin ija guutee haasa'uu isaan wajjin dubbachuun inumaayyuu du'a natti ta'e. Ta'us garuu filannoo waan hin qabaanneef dirqama barnoota koo xumuruu waan hin qabuuf ofittis qaana'aa nama fuuldurattis qaana'aa keessa koottis dhiphachaa barnoota koo xumuruuf dirqameen jira. Isaan hiriyyaa sobaa baafadhee sammuu sobaatiin onnee qulqulluu xureessaa tureen cinqamaa ammas dabalata wanta hin eegnee fi ni ta'a jedhee yaadne ammas leeyyoo kan biraa qabatee fuula natti deeffateera. Innis akkas ture. Hiriyyaa baay'ee na jaallatuu fi na kabaju kan abdii guutuudhaan na eeggachaa turee fi kan barnoota koorattis na jajjabeessaa waadaa waliif seennee inni gara yuunivarsiitii biraatti deeme sun taateedhaan waggaa 3 yuunivarsiitii keessatti taasise guutummaasaa hiriyyoota isaarraa dhaga'uu qofaas miti hojiimti kooyyuu murtoo addaa akka inni fudhatu isa dirqamsiiseera. Guyyaa eebba koo inni maatiitti galee waan tureef guyyaa eebba koo akka argamuuf naa bilbilaa ture. Ta'us garuu gidduudhaan odeeffannoodhaan waggaa 3f jaalala sobaa daldalaa isarratti daba hojjechaa ture guutummaatti waan dhaga'eef boontuu aniifati kanaan booddee wal hin beeknu wal baruus hin dandeenyu yoon si miidheera ta'e nettaa faradamu isa goote hundumaaf immoo hojii kee argadhu jechuudhaan bilbilee guyyaa tokko guyyaa keessaa guyyaa roobii sa'aatii 12f walakkaa irratti jecha kana qofaa naaf qoodee bilbila narraa cufate. Boontuun yeroo kana kan isheen addunyaa kanarraa of dhabamsiisuuf yaalii taasiste. Ta'us garuu hiriyoonni koo andoormii tokko wajjin jiraadhu hojii koo hundumaayyuu waan beekaniif akkanan ofirratti murteessineef na eegaa turan. Maatiittis bilbilanii himan. Anis gorsaa fi jajjabina isaaniitiin ofirratti murteessuu dhiisus garuu jireenyaan fuulduratti karoorfadhe. Dhadhaa bidda buute waan na harkaa ta'eef abdii guutannaadhaan eebbifamee gara maatii kootti deebi'een jira. Amma nama hojii barbaacharra jiru. Ta'us garuu akka hiriyyaa kootti hojii barbaadee hojjechuuf yoo sammuun koo boqonnaa qabaate qofaan hojjechuu danda'a. Namni waa hundumaan guutuu ta'ee sammuu isaa wajjin yoo walitti bu'e garuu waan tokko yoo hojjechuu hin danda'u. Kanaaf seenaadhaan armaan olitti waa'ee ofii koo isinitti meerraa warreen akka koo gara badiitti deemaa jirtan baradhaa jecha hiriyyaa koo kan baay'ee na jaallatuuf naaf obsu. Kan yuunivarsiitii Haroomayaatti barnoota isaa waggaa 4ffaa barachuuf deeme abdiidhaan sitti balleesseera. Baay'een balleessee waadaan galee tures goyoonfamee nyaadheera. Garuu si dhabee jiraachuun anaaf du'a caaludha. Maaloo adaraa jaalala adaraa uumaa jaalala uumee naaf dhiisii badii koo irraan deebi'u dhiifama naaf godhii si kiiseen si wajjin jiraadhaa jechuun barbaada. Abdii baay'een balleesse baay'een dogoggora koo ammoo aniyyuu bareera. Maaloo al tokkoon narraa hin kutatiin anaan du'aaf jireenya gidduutti dhiiste garaa jabaattee na biran darbiin bilbila koos narraa kaasuu dhiisteetta. Yoo hiriyoonni koos ta'e hiriyoonni kee waa'ee koositti kaasanis isaan biraa baqattee akka deemtu hiriyoota keerraas hiriyoota koorraas dhaga'eera. Sababni isaa onnee qulqulluudhaan
sammuu qulqulluudhaan na jaallattee na jajjabeessaa waan turteef baay'ee akkan si gaddisiiseef baay'ees akkati natti gadditeetu nan beeka. Garuu ammas irra deebi'insi kadhadha maaloo naaf dhiisi balleessaa kootti hin deebi'u naaf araaramiin siin jedha. Qophii dambalii jaalalaa karaa raadiyoo OBN darbu yeroo hunda akkati dhaggeeffattu nan beeka. Akka xalayyaan koo kun si bira ga'een yoon si bilbilu narraa kaasi. Badiin hojjedhetti amaneeraa naaf araaramii kan siin jettu hiriyyaa kee boontuudha. Magaalaa Amboorraa hiriyyaa koo kan baay'ee na jaallatuuf amanamaa kan ta'e kan badii kootiin narraa fagaate yuunivarsiitii Harommayaatti kan argamu abdiidhaaf. Asin gargar baay'ee koba kaminta balleessantiya angadera bontu lemmunatin deebi'u takkiti tokkotu balleessantiya angadera bontu lemmunatin deebi'u takkiti tokkotu. Haga'u nagaan koo kan jaalalaa fi kan kabajaa onnee koshee akka dhadhaa abidda buutee si argitee baqxee walitti deebuu dadhabdeerraa kosorruu caccabsee bosonnuu dammaqsee ganamaan fixeensa galgalaan iyyeensa osoo hin jedhin bakkumaatti jirtutti si haa qaqqabu. Waaqni siif haa dhiisuu hin jedhu utubaa jaalalaa irratti na rarraastee achirratti na dhiistee waan baddeef ati gara jabeettiidha. Kanaafan dhiifama si dhorkadha. Argiteetta beekta akkamitti akka wal agarre. Waggaa 150 booda raajii Oromoon arguu Finfinneetti wal agarre. Gaafa wal agarruu hiriyoota kee waliin turte. Otoon si haasofsiisuu hiriyoonni kee miira sirbaan oofamanii si gatanii badan. Atis isaan faana fiigdee sirbuu ni barbaadda. Garuu faanni kee si toroshee tarkaanfii tokko fuudhuu waan hin dandeenyeef dirqamaan isaa ta'u na bira dhaabbattee na waliin haasa'uu eegalte. Tapha koo keessatti baacoowwan si kofalchiisan toora siif naqeen kolfaan garaa si dhukkubse. Kanaa booda atis anis akkuma hiriyaatti walitti dhiyaannee taphachaa suuta asiif achi deemaa haasawaa Oromoo Addabaabaayii Masqalaa keessa garmaamu ilaalaa gammadaa. Atis anis hiriyoota keenya dagannee lafti nutti dhiinaan bakka keenya duraatti deebine. Hiriyoonni kee asiyyuu hin deebine. Akkasiif hin bilbille bilbilli kee cufatee waan tureef ana waliin turuuf dirqamte. Otuma haasofnuu achuma dhaabbannee osoo sirbinuu halkan waarii ta'ee hirribnii fi qorri baallee ijaa walirraa fuudhuu gaafa nu dhorku Addabaabaayii sana keessaa aspaaltii irra akkuma obboloota keenya kaanii lafumarra ciisne. Saatiin 9 yeroo ta'u gara irreeffannaatti qajeelle. Iddoo irreeffannaa sanatti akkuma tasaa hiriyoota kee argattee na biraa deemuuf akka kaate gaafa natti himtu bilbila kee akkanaaf kennitu si gaafadhe. Atis bilbila kee naaf himtee birristee deemte. Bilbila kee garuu ani yeroon barreessu dijiitii tokko hambiseen ture. Garuu kanan kana argee buleen ture. Yeroon bilbilee nagaan galuu kee si gaafachuuf jedhu ture. Dhugaa bilbila koo lafatti rukkutuu malee wanti naaf hin jiru. Waanuman godhuun dhabe. Itti ergaasaa immoo akkan bilbila kee dhabe ergan baree onneen koo akka malee na dhaachuutti kaate. Akka waan hiriyyaa bara hedduu waliin turee dhabeetti keessi koo nama daa'e. Ijuma koo duraa waan kolfaa jirtu natti fakkaata. Dammee atillee dammituu jettee maqaa kee naaf himtee ani immoo dammee koo jedheen si waame. Dhugaa utuun ka'ee bakkan si arge sana dhaqee sin argadhaa laata moo eessumattan si arga laata? Dammee koo maqaa keetiin FB irra si barbaadus si dhabe. Maaloo ati garuu yeroon FB koo suuraawwan si agarsiisu maqaa FB koo argiteetta. Maaloo na gaafadhu na iyyaafadhu akkan si argeen akkan si dhabuun taasisin. Guyyaa seenaatti wal agarree seenaa jaalalaa jaarraa. Ana rooba isaa duubee shawaa lixaa gudarirraan dhufee kanan siin jedhe. Dammituudhaaf qeellamu wallaggaa anfilloorraan dhufee kannaan jette. Yoo xalayaa koo kana dhageesseef baay'ee tokko si jaalladheera. Osoo kan koo taatee baay'ee natti tola ture. Yaada keenaaf qoodi yookaan icciitiidhaan warra dambalii jaalalaa qopheessan argadhu. Bilbila koo itti kenneera. Isaanuu siif kennu waaqni jaalalaa wal nun dhabsiisin hanga sittuu nagaatti. Wal barbaadaan namni wal jaalatu meenaa himi eessa bakkeen jirtu har'as borus akkas
narraa fagaatte biyya lakkii dafii kootu gargar baanaa jiru bishooftu anaaf koomee dambalii jaalalaa. dambalii jaalalaa.